Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Salaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyya qaalii, viidiyoo gabaabaa kanarratti insha Allah seenaa akkaan namatti tolu takka laata. Barumsallee qabu. Biyyinis fagoo miti. Bootaanis haaraha miti. Wahuma amma nu keessa jiru. Biyya hunda jiru. Nama hunda yookiin mana hunda keessa jiru inni. Ummata takka jira ture. Ummata gaggaarii sodaa Rabbiitiin beekaman. Dulattii takka jira. Maqaan ishii Ummu Wahab yookiin haadha Wahab jedhama. Haadhi Wahab tuni nama guddaa teetee manatti hafte. Ni dhukkubsatte. Harka namaatti haftee ani waa godhachuu hin dandeessu. Ilmi ishii Wahab kun akka mana isaa fuudhee jaartiin isaa ishii tajaajiltu murteesse. Mana isaa fidee gale. Jaartiin isaas intala saaliha takka mana fidee galtee haadha isaa kana tajaajiluu fakkaate bifa gaariidhaan. Guyyurraan gaafata. Haadhi kiyya akkamii jedha. Alhamdulillah, haadhi kee nagaa qabdi, wayyaarra jirti jette. Guyyaa takka olitti isheen, yaa ummii, akkamii, maal si barbaachisaa jedhe. Yaani maal siif haa godhuu jedhe. Alhamdulillah rabbil aalamiin, yaa ilma kiyya, wanni takka natti hir'ate hin jiru, wanni takka natti bade hin jiru, haala gaariirra, haala gammachuurra hin jiraa jetteen. Garuu jetteen, maaf guyyaan takka foon na nyaachisnee jetteen. Namichi ni aare, ni dallane. Gadi bahe kifila keessaa jaartii isaa yaame. Akkamitti haadha kiyya foon hin nyaachisne, guyyuurraa hin foon fidaa jedhe. Jaartiin boossee kakattee, wallaahi ani waan Rabbiin ishii qossime san guyyuurraa hin ishii kennaa jette. Namichi jaartiin isaa kun intala Rabbii sodaattu waan taateef akka ishiin hin sobne hin beeka, ni amane ishii. Si haadha kiyya kanattu foon kana zibaalaa gatu jira moo nyaattee hin agarre jechuuf jirti. Namichi fikiraa ishee ni murteesse, inni akka dhokatee isaan laatu murteesse. Ni dhokate. Sa'atiin nyaataan geenni dhiheessitee jaartiin haga Rabbi ishii qossime san ni dhiheessiteefi. Yeroo kana ishumaa dhiheessee gadi bahee culullee wahii shubbaakaan isheenee foon san jalaa fudhatee deema. Jaartii yaadne dhiheessii ta'e ni dhiheesse. Ammas fudhatee deema. Yeroo afur itti deddeebi'e. Afurii isaa kanatti gara haadhaa gadi bahe. Waan isa mudate kana haadhaaf hime. Haadhi ni boosse. Akkaan boosse. Maal yaa ummii jedhe. Jazaan ani dalage naa deebiheette. Akkayyaa kee haadha abbaa keetii dhukkubsattee yeroo na bira turte ishiin afaan hin qabdi, himachuu hin dandeessu. Foon ishii kenname fudhee nyaadhan turee jette. Ishiin hin himattu. Foon kanatti ishii kenname fartaa ishii san fudhadhee nyaadhan ture. Rabbiin jazaa sanii adduunumatti naa deebisee jettee jaartiin tun akkanatti buuse. Obboleeyyan kiyya, viidiyoo kanarraa wanni barame amaanaan xiqqaan qabu. Waan sini kenname Rabbiin nu agara jechaa sodaadha. Namni nu agaru jettanii waa feetan hin dalagina. Wallaahi jazaan namaa deebi'a. Adduunuma kanarra osoo jirruu nuu deebi'a. Viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaata. Yoo isinitti tole like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraa wal agarrutti nagayaan naa jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu.